Kee jala, morma keellee miti harma kee jidduu, lubbuun koo dhabamtee ati taa'e. Goota dhugaa ilma lammiis, falmataa koo Haacee Hundeessa, wareegamu seenaatu faarsa, dhalootatu maqaa kee kaasa, eemmulee agarbachiisa, daandii Haacee maaltu gadhiisa? Eemmulee agarbachiisa, daandii Haacee maaltu gadhiisa? Goota dhugaa ilma lammiis, falmataa koo Haacee Hundeessa, wareegamu seenaatu faarsa, dhalootatu maqaa kee kaasa, eemmulee agarbachiisa, daandii Haacee maaltu gadhiisa? Eemmulee agarbachiisa, daandii Haacee maaltu gadhiisa? Yartuu diinaaf dibbee ooftee yaasa shaggarirra, qabsoon itti fufa yoo qabsaan du'e karaarra. Amboo keessaa lolaan dhaga Shaggar ga'e mataani, Hacaaluun yoo du'e ilma jiraan badu maqaani. Bichuu baay'een qaba lixa biiftuutirra, sagoo gahini Oromoota mara, yoo lubbuun jiraanne turuullee wal garra, sagoo gahini naajayina dara olii ol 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 ol. Qee cinaachi koo yommuu lafa ga'u nan rafuun se'a. Nan rafeef hin rafne, hin rafne jechuufis ciisa koorran jira. Maqumaafan ciisa maalan rafaa mitii gaaffii deebii dhabdeen na keessa marmaarti. Eenyutu eenyuu gadi kanatu na aarsaa maafan aaruu didaa an ergamuu malee ergachuun dadhabe kanaaf rafuu dida jedha. Sharaa shar godhu garaa jaalalaa tan godhu, xinnoo sabbataan shab godhu, sabbannoo silaa hin cita wayne, sabbannoo silaa hin cita, si fudheen Asoosa lixa, si fudheen Gimbii koo lixa, sharaa shar. Isaa yoom dabalaa? Anoo amma waggaa amma kana akkasumatti hin beekaa. Yoo akkam goonee furdisnaadha Caalu? Tarii yoon furdadhe warra na komatan keessaa simeetu faan ta'in malee, egaa wanti yaanne gaafa nuu guute furdachuun hin oolu. Namni yookaan yoo waatti tole furdataa yookaan yoo abdii kutate furdata. Dhiifamallee naa godhi malee. Kana beekaati. Yeroo sana kiiloo 49n ture. Baay'ee qalloo turte yeroo. Amma waan dabaate, amma gara 67n jira. Dhugaa, maal amma kana akkamittiin dabaluu dandeesseeti? Maaltu si guute? Innaa sana nan yaadadha. Namni yoo waan lama guuteef furdataa naan jette. Yookaan yoo abdii kute yookaan wanti inni yaade yoo guuteef, isa kana keessaa isa kamitti gortee furdatte ree? Dhugaadha. Yeroo sirra amma wayya wanti hundumtuu mitiire. Waanuma mul'achaa jirudha. ከንቱ ነው የሚሆነው ማለት ነው። ገዳዮች ለፍርድ የማይቀርቡ ከሆነ፣ ገዳዮች ትክክለኛውን ፍርድ የማያገኙ ከሆነ ፍቅር ብቻውን ምንም አያደርግም። ለኔ ፍቅር የሚያስፈልገው በፍቅር ለሚሸነፍ ሰው ነው። እባክህ እየተባለ ንጹሐን ዜጋን የሚገድል ኃይል ካለ እንግዲህ ፈጣሪም የሱ ገደብ እንኳን አለው እኮ ፈጣሪም።